Oromummaa waaqanne gosa koos hin daganne. Oromoo tahuu kan koo uumaan rabbi naaf kenne gosti koo arsee tahuu waata kanarraa nafne badhaasa rabbiin guddaan uumamaan naaf kenne. Gosa goota fi hayyuu rabbiin wal bira kenne. Galanni kan rabbiiti kan arseerraa dhalanne gosa seena qabeetti tadiinaaf gadi hin jenne tadiinaaf gadi hin jenne tadiinaaf gadi hin jenne. Oromoon hunduu gootaa kan ilmaan arsee adda. Warra seenan galmeesse har'aaf kalees deengadda warra gaaraa harcaase naftanyoota gurguddaa minilikii eegalee hanga kaleef deengadda. Warra naftanyaa raasee qeerransa eegoo farda. Oduu bilisan bahin hangana turuun gadda gootota meeqa dhabe jeneraala gurguddaa kadiinni irraa nyaateef kagantuun nyaatte hunda Oromoonni yaadata garba garaachi guddaa garba garaachi guddaa garba garaachi guddaa. Warra eboo jalqabaa minilikitti darbate. Warra waraana qaree diina dura dhaabbate warra bitamuu dide diinni irraa baqate warra falmii gabrummaa dula huraa banate. Leenjisoo diigaa kan akka roobaa buttaa kan akka roobaa buttaa seenan irraa dubbate kan akkanaa kanneentu arsee irraa dhalate gantummaan maafi mamna kana seenan dagate gantummaan nu qeeqani akka waalloo hin taate. Oromoo miti jetti ofii Oromoo taate ilmaan hidda naftan nyaata amaararraa baate ta'amaararraa baate ta'amaararraa baate. Goosummaan lolla jedhee takkuu arseen dubbanne. Gantoota seenaan qabne kijibarraa dadhabne cirree of keessaa baasuuf Oromummaadhaaf namni akkamiin nama qeeqame wanti nama hin geenne. Gadheen takka hidhatee diina darbatee hin beekne gaafa minilik dhufuu fageenya harka kenne odoo birayyuu hunga hinis gogee tahee hin jenne. Odoo birayyuu hunga hinis gogee tahee hin jenne. Dagatee of faarsamoo seenaa ofii hin beekne seenaa ofii hin beekne seenaa ofii hin beekne seenaa ofii hin beekne. Akka dura eegalleen odoo ofii lolanne. Biyya keenya Oromiyaa qaata bilisoomfanne alaabaa abbaa gadaa duruu gadi dhaabbanne Oromoo isin seene isin itti daganne. Imaanaa goonni arsee itti kufeenuuf kenne. Hoodhaan lolaa jenne isin itti dabarfanne akka isin gantuu taatan nuti yoomin hubanne waggoota 50 guutuu isin jala guganne odoo diinii nuun fiqin isin harkadhumanne isin harkadhumanne isin harkadhumanne isin harkadhumanne. Arsee takka sobanii malee laman sobanii. Afaan inni sobanii dhoksaadhaan nu gobanii jilba lama gubate naa karee sadaffaani afaan inni sobdanii diina wajji garaanii isiniin ukkaamamuu nu dadhabe garaanii. Akkanaan qabsoof kaanii nuti dhiiraa dhalaanii. Gosummaa oofan jettu nu sakaaluuf malaanii karaan hundi nu baasan kutatee garaanii hanga yoom isin wajjin lammi nyaana dharaanii lammi nyaana dharaanii lammi nyaana dharaanii. Kan har'a ilmaan arsee alagaadhaan himtanii. Hundeen teessanoo eessanii eessarraa dhuftanii erga Oromoo taatan maanu ukkaamsitanii mee seenaa qabdan himame maal galmeessitanii. Oromoo dhabamsiisaa diinatti dheessitanii. Of nyaachuu malee gaaf kam diina balleessitanii ofii seenaa qabdanii arsee xureessitanii gantummaa qofa seenaan isin galmeessitanii isin galmeessitanii isin galmeessitanii isin galmeessitanii. Dhagahi seenaa arsee kan beekne haa baratu. Kam fedhes yoo gubate goota seenaa yaadatu warra duula dhageennaan ililchee wal waamatu kan wal irraan baqanne goota waliif birmatu warra tokkummaa qabu goota irbuu eeggatu. Duula dhaqqabuuf jecha warra farda yaabbatu. Sanyii waraana shuraa cillaa hiikatee darbatu goota yoo waraaname akka gogaa qeerransaa madaa san cuqqaallatu warra achii ol ka'e diina dura dhaabbatu. Oromoo matayaniif dorgomuun hin taatu dorgomuun hin taatu dorgomuun hin taatu. Arsee qawwee jalqabaa diinatti kan dhukaase. Loltuu lukaa dhiisiti warra jettiin bararu samirraa gadarcaase diinaf bitamuu didee falmitti saba kaase dhalayaatti barreesse kutaa hundarra raabse ol ka'aa lolaa jedhe lallabee iyya labse. Oromoo takka kaasee diina isaa adamse. Warri wayita sarrate ofii Oromoo tahe Oromoo miti jedhe ilmaan gootaa arrabse Oromoo miti jedhe miidiyaa irratti rabse miidiyaa irratti labse miidiyaa irratti labse. Arsee ilaamaa isaa duruu diina laallata. Yoom imaanaa dagata yoom qaama ofii nyaata yoom biyya gurgurata yoom diina gurgurata seenan irraa dubbata dimokiraasii durayyuu sirna abbaa gadaatiin dabaree wal burfata. Daangaa ofii eeggata. Mirga isaa falmata. Oromummaa isaatiin ofii wal jabeeffata miidhamaaf mararfata jedhee seenaan dubbata sirritti wal jaalata gantuu seenaan beeynetu seenaa namaa tuffata seenaa namaa tuffata seenaa namaa tuffata. Gosummaadhaa duumiti dhugaa dubbachuuf malee. Oromoota hundaa migantuu qeequufi malee maqaa isiniitu ka gootota arsee dhalee warra Oromummaa ta'een maqaa waamsisee kalee warra diina Oromoo irra dhaabbatee kalee. Gootota kumaatama seenan galmeesse kalee. Tawayita dhiirti loltu hin dadheessite sareen takalee sodaaf diina sangaan gabbarte walee seenaa abbaa qabutti abbaa taatiree jaleen. Gootummaa uumaan qabdu tafakkeeffatan malee gantuun nama tuffata tuffatamuu malee seenaa takka hin qabdu yoo goobanummaa malee warri har'a of dhaadu warra kale. Kan kalee abbaan isaa diina masakee galee. Gantuu hidda naftanyaa afaan barsiisan malee diqaalaan bakka hin qabdu bakka itti dhiisan malee kanaaf saba unkuura diinatu nutti dhale diinatu nutti dhale diinatu nutti dhale. Guurii gurraa luqqisaa maqaa gootaa dubbisa.
Oromoon hedduu qabdi akka Arseesiin ibsa kan akka Leenjisoo Diigaa kan akka Kooroobaa Buttaa akka Waaqoo Guutuu. Jeneraal Hussein Bunee Jeneraal Waaqoo Guutuu akka Adam Jiloo akka Isaak Daadhii akka Kadir Bunee akka Gannaa Aman akka Abdaa Hussein akka Nadii Gammadaa akka Bishuu Jaarraa. Koloneel Aliyyee Cirrii Haji Adanii Saaddoo Haji Usmaanii Sheekaa akka Muhammad Daddachaa akka Muhammad Gubbee akka Muhammad Saanii akka Hussein Gaabatoo akka Birmajii Ilmii akka Booramaa Dukkee akka Abdii Aanolee. Akka Ashaa Muhammad akka Murattuu Sabaat akka Dinnee Diinaat akka Ashaa Roobaat akka Faatee Dalloot akka Weenni Washaa akka Baqqalaa Dawaanoo akka Huseen Buttaa akka Kabiraa Jetteek akka Toloo Arsiik akka Nuurii Shuggaak akka Siraa Shuggaak akka Jundii Gasalaa Haji Nuuree Billootiif Haji Alii Dubbisa akka Amiin Shuushuuk akka Abbaa Waaqook akka Muhammad Jilook akka Taaha Ilaannik akka Huseen Qoraalleek akka Ahmad Bunaak akka Abdaa Shaafiik akka Roobaa Turjaa akka Umar Isaak akka Roobaa Qochook akka Roobaa Qaachook akka Tufaa Bunaak akka Kadir Booruu Jaarraa akka Abdaa Waaqoo Sheemoo Muuxaa Heerootiif Aliyyee Hussein Bunee akka Galatoo Dheekkamaa akka Muhammad Bulbulee akka Abdurrahmaan Isaa Haji Umar Qeebaloo Abdullaahi Ganamoo akka Awwal Abdaa akka Abdaa Garaadoo akka Awwal Muhammad Rashid Ahmad Bulbulee Haji Qaasimii Billuu kan akka Hasan Cakoo akka Kadir Jamaa akka Aliyyii Tusuu akka Timaatil Moo akka Maammee Jihaadaa akka Umar Suuqaa akka Hussein Jamaa akka Maammaa Jiloo akka Hussein Bunee Muhammad Bunee Daraaraa Adam Aliyyii Boruu kan akka Hussein Bunee akka Hussein Darmoo akka Umar Bunaak akka Jaafar Alii akka Booruu Dinneek akka Gannaa Amaan Yuusuf Turee Baadosaa Muhammad Saanii Umar kan akka Isaak Daadhiit akka Darmoo Joleet akka Daadhii Tarkeek akka Ayyuub Bakar akka Jaarsoo Waaqoo akka Daraara Kafalee Muhammadii Daddachaa Aliyyii Daadhii Rooba akka Aliyyii Eemook akka Kadir Abdurrook akka Aliyyii Shurrubbeek akka Abdii Mul'ataak akka Kadir Darrook akka Abdullaahi Aruus Haji Muhammad Gammadaa Shaafii Aliyyii Harqaa Qaadii Ahmad Imaamaa yoom lakkaawamee dhuma gootota kumaatama sabaaf biyyaaf horii inni jamaa guyyaa datamuu dhabe Oromoomi jedhama ofii seenaa hin qabdu maal beekti waanii namaa maal beekti waanii namaa waan beekti waanii namaa tokko lama siisaa sun ragaa seenatiif malee Arsee waan salphaa miti leenca kumaatan dhale lakkoofsaan ittiin baatu abbootii qabsoo kalee har'a sarsee gootuma yeroo eeggata malee Mustafaa Ahmad Laalaa goota agaazii qalee inni nuu ragaa bahee gootummaa jara kalee kaleessuma dhalate saffaa gootota hagalee seenan isaa hin kufu isatu kufe malee isatu kufe malee isatu kufe malee Arseemaa wal jaalataa jedhee hedduu gaafata seenaa keessi fagoodha qoradhaa yaa ummata lafaa ka'eeti miti abboota wal jaalata lubbuu waliif gumaacha du'arraa wal oolfata saafuu isaa eeggata baay'ee wal mararfata rakkoon tokko argamnaan ofii waliif birmata walirratti dhumata yoom walirraa baqata yoom diina firoonfata yoom fira diinoonfata walirratti dhumata seenan irraa dubbata Arsee hundaafuu tumsaa galmeen seenatu arge gaafadhu gaaf calanqoonam 300 erge gaafadhu gaafa walloo farda 60 erge 54 dhume farda 6 deebise 6 sunis hin galle affaariin bilisoomse yoom kanatti dhaabbatee Jimmaa fi sirgaa geesse loltoota 700 gargaaruuniif qopheesse xalayaan kun hin jiru ergamaa erge geesse falmadhaa waliin jirra jedhee naftanyaa jala ciise Arsee kutaa hundattuu erge waraana qabu warra lola Oromoo hundarraa qooda qabu iyya dabarsaa jedhee odoo lallabu Minilik hunda fixee gaafa Arsee jalqabu gaangee yaabbatu bate waan nama ajaa'ibu akkas jedhee dubbate gaafii yeroo duraa cabu shawatti naan deebi'aa booda harkaan na qabu tullatti tadhiirati gootummaa cimaa qabu gootummaa jabaa qabu akkasiin harkisanii shawatti deebisanii loltoota leenjisanii itti gaddeebisanii Arsee walitti labse qolate yeroo 5 afaansaa wallaalanii marii adeemsisanii waan hedduu qoratanii raayidullee raayisisanii lafee Arsiif Amaaraa walitti ilaalchisanii tan Amaaraa caccabde wayita Arsiin dhayanii laamuu lafee Oromoo tan Arsiitiin dhayanii lachuu wal caccabsite yoo ijaan ilaalanii Oromoon cabsan malee diinni cabsu jedhanii goobana daacee bituun cabsan gootota sanii ammas mooyamne jedhee harkasaa ol hin qabne harmaaf akka mursiise waan seenaan hin daganne biyyarraa hin baqanne biyya hin gurguranne aadaa amantiif afaan sodaaf hin jijjiiranne naftanyaaf gad hin jenne seenaa kalee hin daganne eeboo ofiin hiikkanne seenaa ofiin daganne eeboo ofiin hiikkanne seenaa ofiin daganne waltajjii naftanyoota takka dhaqeen dhaabbanne hanga aduu har'aatti falmii isaan dhaabbanne borus ittuma fufa diina iman baadhanne gaaffiin uummanni kaasu kan yeroo hedduu kaate
asirraasiif deebiti yoo nama beeku taate warri akkas nuun jedhe asemaa wal jaalate harma mura'aanole eentu isaa birmate gaafa malkaa azuule eentu isaa birmate gaafa lola arbooyye eentu isaa birmate gaafa lola addeelle eentu isaa birmate gaafa gaara arbaa gugu eentu isaa birmate gaafa lola doddota eentu isaa birmate gaafa lola gurraacha eentu isaa birmate gaafa gaara cilaaloo eentu isaa birmate gaafa lola sidaama eentu isaa birmate gaafa lola qilee washaa eentu isaa birmate gaafa lola sabdiiqaa eentu isaa birmate gaafa lola seeruu abbaas eentu isaa birmate gaafa lola malkaa hamdaa eentu isaa birmate gaafa gaara kubbaayyoo eentu isaa birmate gaafa lola malkaa dalloo eentu isaa birmate gaafa lola daabayee eentu isaa birmate gaafa lola raayituu eentu isaa birmate gaafa gaara irkarri eentu isaa birmate gaafa lola roobee lakkuu eentu isaa birmate gaafa lola magaaloo eentu isaa birmate gaafa lola harawaacaa eentu isaa birmate gaafa gaara gurraachaa eentu isaa birmate ofii waliif birmate foontu fooniif rifate arsema walii tumsee diina dura dhaabbate barkanaaf ol jaallate barkanaaf ol jaallate barkanaaf ol jaallate aarsooma koo ammallee an ofitti hin qaanfadhu seenaa gurraacha hin qabnu abbaa feete gaafadhu sanyii keennatu goota oromoota gaafadhu an seenaa lafan jirre kijibee hin dhaadadhu qabsoo hoogganuun durame seenaa galmeeffadhu seenaa namaan faarsinii waan qabdu nutti madhu homa siif himuu dhabe wayita galmee qoradhu seenaa gurraacha malee adii takkan argadhu kijibaan sile ellisuuf galmee jalaan dhokadhu galmee jalaan dhokadhu galmee jalaan dhokadhu nuu diinaaf nu galchitee gootonni abbaa garaa oromoo minuun jette hedduu nama mararaa jarri oromoo taate warri hundeen amaaraa namni oromoo tahe yoomsa basaa wallaalaa warra loqoda tokko jette ergamtuun garaa oduu beekaanu jennu walitti oofee maraatan akkanaa tanniin odoo lola seenanii tasirraa dhiyeettu baraa garaaf gosawaa akkatti addaan baafadhaa baraa dikaalaan bakka hin qabdu bakkitti dhiite galaa bakkitti dhiite galaa bakkitti dhiite gala aarse gosummaan faarsu gootummaa faarsa malee yuma gosallee lole diina dura hin fiigu of dura oofa malee oromoodhaan hin lolu alagaan lola malee biyyarraa hin baqatu diina baysiisa malee takkuu oromoon ganu alagaa gana malee gosummaan lola jetti warri qabsoo sakaale warri kursii goototaa dabaa fi shiraan dhaale ofitti nun tuqinaa nurraa dhaabbadhaa malee nurraa dhaabbadhaa malee nurraa dhaabbadhaa malee gootummaan uumaa rabbii waan nyaniif hin haqamtu wanta rabbi siin kennin gubatteef hin argattu alaabaa qabataniif qawwee hidhataniif suuramaan mul'ataniif gootummaan hin argamtu goonni yoomuu gootumaa bakka ga'ee hundattu meeshaa hidhachuu miti humna baay'achuu miti dhiirti onnee kaloltu akka keessan dachaateetiif irraa hin ololtu filaash ofatu beeka iddoo gootonni ooltu iddoo gootonni ooltu iddoo gootonni ooltu dhaamsi oromoof qabu carraa kanaan lallabe eenyu diina jalatti hangar asaba qabe mee sababa eenyutiin mirgi oromoo cabe eentu lugaamee lammii alagaa jala qabe waan isinuu beektani waan seenaa wanta seenan katabe goota dhugaa barbaadu kana garaan dadhabe irraa moggatti bahe filaash isaa ol qabe waggoota 2 guutu gorsee dadhabe harkatu abbaa fura jedhee qabsoo jalqabe bosona oromiyaa jira bosona biyyaa jira lola labse lallabe yaa gantuu wal argina yaa hattuu wal argina diina waliin buqqifne amma isin darbina abdii rabbii guddate abdii saba oromoo abdii rabbii guddate isin barbadeessina gaafii saba oromoo dhiiga mirkaneessina yoo kuffisuu dadhabne ilmaanitti geessina ka'i magaala makiyyaan deette hanguma yoon gugubatta ateette barbararraan sitti galoo baarri oromootaaf lafa qabsoo gaarri akkamiirraan nama gubaa nyaarri dhaguma taateef malaalessa tokko tayaa tokko malaalessa jarri harreetama waraabessa tokko tayaa tokko malaalessa jalli harreetama waraabessa akka dargii amma gatee deessa nyaa jala ciise aarsee kutaa hundattuu ergee waraana qabu warra lola oromoo hundarraa qooda qabu iyya dabarsaa jedhee odoo lallabu minillik hunda fixe gaafa arsee jalqabu gaangee yaabbatu bate waan nama ajaa'ibu akkas jedhee dubbate gaafii yeroo duraa cabu shawatti naan deebi'aa booda harkaan na qabu tullatti tadhiirati gootummaa cimaa qabu gootummaa jabaa qabu akkasiin harkisanii shawatti deebisanii loltoota leenjisanii itti gaddeebisanii arsee walitti labse qolate yeroo 5 afaansaa wallaalanii marii adeemsisanii waan hedduu qoratanii raayidullee raayisisanii lafee arsiif amaaraa walitti ilaalchisanii tan amaaraa caccabde wayita arsiin dhayanii laamuu lafee oromoo tan arsiitiin dhayanii
lachuu wal caccabsite yoo ijaan ilaalanii Oromoon cabsan malee diinni cabsu jedhanii goobana daacee bituun cabsan gootota sanii cabsan gootota sanii cabsan gootota sanii. Ammas mooyamne jedhee harkasaa ol hin qabne harmaaf akka mursiise waan seenaan hin daganne biyyarraa hin baqanne biyya hin gurguranne aadaa amantiif afaan sodaaf hin jijjiiranne nafxanyaaf gad hin jenne seenaa kalee hin daganne eeboo ofiin hiikkanne seenaa ofiin daganne. Eeboo ofiin hiikkanne seenaa ofiin daganne waltajjii nafxanyoota takka dhaqeen dhaabbanne hanga aduu har'aatti falmii isaan dhaabbanne boru sittuma fufa diina iman baadhanne diina iman baadhanne diina iman baadhanne. Gaafiin uummanni kaasu kan yeroo hedduu kaate asirraa siif deebiti yoo nama beeku taate warri akkas nuun jedhe asemaa wal jaalate harma mura aanole eentu isaa birmate gaafa malkaa azuule eentu isaa birmate gaafa lola arbooyye eentu isaa birmate gaafa lola addeelle eentu isaa birmate gaafa gaara arbaa gugu eentu isaa birmate gaafa lola doddota eentu isaa birmate gaafa lola gurraacha eentu isaa birmate gaafa gaara cilaaloo eentu isaa birmate gaafa lola sibaama eentu isaa birmate gaafa lola qilee washaa eentu isaa birmate gaafa lola saddiiqaa eentu isaa birmate gaafa lola seeruu abbaas eentu isaa birmate gaafa lola malkaa hamdaa eentu isaa birmate gaafa gaara kubbaayyoo eentu isaa birmate gaafa lola malkaa dalloo eentu isaa birmate gaafa lola daadhayee eentu isaa birmate gaafa lola raayituu eentu isaa birmate gaafa gaara irkarri eentu isaa birmate gaafa lola roobee lakkuu eentu isaa birmate gaafa lola magaaloo eentu isaa birmate gaafa lola harawaacaa eentu isaa birmate gaafa gaara gurraachaa eentu isaa birmate ofii waliif birmate foontu fooniif rifate assema walii tumsee diina dura dhaabbate barkanaaf ol jaallate barkanaaf ol jaallate barkanaaf ol jaallate. Aarsooma koo ammallee an ofitti hin qaanfadhu seenaa gurraacha hin qabnu abbaa feete gaafadhu sanyii keennatu goota Oromoota gaafadhu an seenaa lafa hin jirre kijibee hin dhaadadhu. Qabsoo hoogganuun durame seenaa galmeeffadhu seenaa namaan faarsinii waan qabdu nutti madhu homa siif himuu dhabe wayita galmee qoradhu seenaa gurraacha malee adii takkan argadhu kijibaan si leellisuuf galmee jalaan dhokadhu galmee jalaan dhokadhu galmee jalaan dhokadhu. Nuu diinaaf nu galchitee gootonni abbaa garaa Oromoo minuun jette hedduu nama mararaa jarri Oromoo taate warri hundeen amaaraa namni Oromoo tahe yoomsa basaa wallaalaa warra loqoda tokko jette ergamtuun garaa. Oduu beekaanu jennu walitti oofee maraatan akkanaa tanniin odoo lola seenanii tasirraa dhiyeettu baraa garaaf gosa akkatti addaan baafadhaa baraa digaalaan bakka hin qabdu bakkitti dhiite galaa bakkitti dhiite galaa bakkitti dhiite gala. Aarse gosummaan faarsu gootummaa faarsa malee yuma gosallee lole diina dura hin fiigu of dura oofa malee Oromoodhaan hin lolu alagaan lola malee biyyarraa hin baqatu diina baysiisa malee takkuu Oromoo honganu alagaa gala malee gosummaan lola jetti warri qabsoo sakaalee. Warri kursii goototaa dabaa fi shiraan dhaale ofitti nun tuqinaa nurraa dhaabbadhaa malee nurraa dhaabbadhaa malee nurraa dhaabbadhaa malee. Gootummaan uumaa rabbii waan nyaniif hin haqamtu wanta rabbi siin kennin gubatteef hin argattu alaabaa qabataniif qawweema hidhataniif suuramaan mul'ataniif gootummaan hin argamtu. Goonni yoomuu gootumaa bakka ga'ee hundattu meeshaa hidhachuu miti humna baay'achuu miti dhiirti onnee kaloltu. Akka keessan dachaateetii irraa hin ololtu kilaash ofatu beeka iddoo gootonni ooltu iddoo gootonni ooltu iddoo gootonni ooltu. Dhaamsi Oromoof qabu carraa kanaan lallabe eenyu diina jalatti hangar asaba qabe mee sababa eenyutiin mirgi Oromoo cabe eentu lugaamee lammii alagaa jala qabe waan isinuu beektani waan seenaa wanta seenan katabe goota dhugaa barbaadu kana garaa an dadhabe irraa moggatti bahe kilaash isaa ol qabe waggoota 2 guutu gorsee dadhabe. Harkatu abbaa fura jedhee qabsoo jalqabe bosona Oromiyaa jira bosona biyyaa jira lola labse lallabe yaa gantuu wal argina yaa hattuu wal argina diina waliin buqqifne amma isin darbina abdii rabbii guddate abdii saba Oromoo abdii rabbii guddate isin barbadeessina gaafii saba Oromoo dhiiga mirkaneessina yoo kuffisuu dadhabne ilmaan itti geessina. Kai magala makian dete hanguma yo gubatta atete barbararan sitti galo bari Oromoo tapla kapso gari akane janna gubanyari nakumata de kumalalesa tokotaya jarri halle tama warabesa tokotaya